akkam jirtu daawwattoota keenya televizyiinii OBS irraa yeroo argaa dhageetti isiniif dhiyeessinu irra geenye jirra. Argaa dhageetti televizyiinii OBS irraa qophaan kana isiniif dhiyeessu Andarjii Gonfaati hanga xumuraatti nu waliin tura. Imalli ce'umsa dijitaalaa ergee galamee akka biyyaatti tarkaanfiiwwan murteessoo tarkaanfanneerraa jedha ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Dijitaal Itoophiyaa bara 2025 namoota kalaqaaf deeggarsa argamsiisuu fi mala dijitaalaaf haalota mijatoo uumuun dinagdee dijitaalaan akka biyyaatti akka jabaattu dandeettii uumira jedhan. Qurannoon bara giddugaleessaa gaggeeffameen hanqinaalee jiran sakatta'uudhaan akkasumallee yeroo gabaabaatti bakka murteessaa ga'ame kabajuudhaaf carraa kan uume ta'u Dr. Abiy gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin ibsanii jiru. Itoophiyaatti ajandaa jijjiirama biyya keessaa karoora waggaa 10 biyyaalessaa karoora galmoota misooma waara hammattoo tarsimoo ce'umsa dijitaalaa gamtaa Afrikaa keessaa kan madde dijitaal Itoophiyaa bara 2025 Itoophiyaatti dinagdee kalaqaa fi beekumsa bu'uureffatee gurmeessuudhaa fi kan kaayyeffate ta'uunis ibsamee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa sababa rakkoo siistamaa muudateen birrii seeraan ala fudhatamee ture miiliyoona 801 ol keessaa birrii miiliyoona 622.9 ol deebisuu beeksisee jira. Pirezidaantiin baankicha obbo Abbeesaanoo ibsa kennaniin rakkoo siistamaa muudateen birrii miiliyoona 801,417 ol kan fudhatame ta'uu eera ni jiru. Rakkoo muudateenis lakkoofsa herreegaa 2561 bittaa fi gurgurataan seeraan alaa 238,290 ol gaggeeffamuu kaasanii jiru. Rakkinichi muudachuun erga beekame sochiin hojii baankichaa yeroof adda dhaabbachuu fi lakkoofsa herreegaa baankii daddabarsa maallaqichaa irratti hirmaatan uguruun amma miidhaa ga'uu malu hir'isuun akka danda'amillee ibsanii jiru. Namoonni 9,281 maallaqa fudhatan birrii miiliyoona 223,475,300 ol guutumatti fedhiidhaan kan deebisan ta'uunis eeramee jira. Birrii miiliyoona 9,383,300 ol kan seeraan ala fudhataman keessa hanga ammaatti namoonni homaa hin deebisne 567 akka jiranillee ibsameera. Baankichi namoota maallaqa fudhatanii fedhii isaaniitiin hin deebisne ilaalchisee dhimmichi akkaataa kallatti baankiin kanaan dura kaa'in tartiiban tarkaanfiiwwan barbaachisoo ta'an raawwachuudhaan qaama seeraaf kan dhiyeessu ta'uu ibsanii jiru. 801,417,747 birr noo riiversi aragamu siistamu maalata. Silezii la sirqooti tizagaajjoo ganzabu 801,4 million ነበር ማለት በሪቨርስ ተደርጎ ለደንበኞች ያላግባብ ሂሳባቸው ላይ የቆየላቸው ካወጡ በኋላ ሪቨርስ የተደረገው ይሄን ያህል ገንዘብ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሊሰረቅ የሚችለው ማክሲመም ገንዘብ ይሄ ነበር 801 ሚሊዮን ነበር ማለት ነው። በተለያዩ ሚዲያዎች ሲወራ እንደነበረ ቢሊዮኖች ሳይሆን ይሄ ቁጥር ነው። ይሄ ደግሞ በምን ያህል ደንበኞች ነው ይሄ ተፈጸመው ሲባል ያለ ለይት 25761 ደንበኞች በዚህ መስመር ላይ ግብይት ፈጥረዋል። በደንበኛ በሂሳብ ቁጥር ማለት ችግር ባለበት ሪቨርስ በሚያደርጉ ብዙ ቻነሎች አሉን። ቻነሎች ውስጥ ይሄኛው ችግር የነበረበት መስመር ላይ 25761 ደንበኞች ግብይት ፈጽመዋል። ይሄ ደመኞች ደግሞ የፈጽሙት የግብይት ቁጥር ብዛቱ 238293 ነበር። በዚሁ በ25000 ደመኞች 238293 ካለፈው በዛ ለሊት የነበረው ግብይት ወደ 490000 በላይ ነው ብያችሁ ነበር። ግን ሌሎቹ ግብይቶች በሌላ ቻናል ችግር በሌለበት መስመር ላይ ስለነበሩ አስፈላጊ ስላልሆኑ ነው አሁን ቁጥሩ። ግን ይሄንን ገንዘብ ሪቨርሳል መስመር ላይ ግብይት የነበራቸው 238293 ግብይቶች ነበሩ በ25761 ደንበኞች። ይሄንን ግብይት በደንበኛ ስናካፍል 9.25 ይመጣል በአማካይ። አንድ ደንበኛ ከ9 ጊዜ በላይ ግብይት ፈጽሟል ማለት ትራንዛክሽን። ይሄ አንዩዋል ነው። ኖርማሊ አንድ ሰው አንዴ ወይ ሁለቴ ያስተላልፍ ነው። ግን 9000 አቨሬጅ አስተላልፏል። ስለዚህ በድምሩ በዛ ለሊት በዛ መስመር ኖርማል ደንበኞች ወይንም ጋቢ ደንበኞችም ሆኑ
ለሌብነት የገቡ ደንበኞች በድምር ቁጥራቸው 25761 ነበሩ። የፈጸሙትም ግብይት 238293 ነው። በአጠቃላይ በዚህ ምክንያት 801.4 ሚሊዮን ሪቨርሳል ነው የተፈጠረው። አሁን በድምሩ 622.7 ነው 623 ሚሊዮን ብር ተሰብስቧል። ከአጠቃላይ ሊጠፋ ከነበረው 801 ሚሊዮን ውስጥ 78% ተመልሶ ተሰብስቧል ማለት ነው። የቀረው 22% ብቻ ነው። ባንክ ኖሮሚያ አዋሳ ሙስሊማ ሶመራ ጅራኒፊ ሰገንታ አፍጢራፊ ሰደቃ ሆቴል ሸራተን አዲስ ጥቆጴሴ ጅራ ሰገንታ ከናኒሲ ዳብሌ ቶለወል ቶታ ፍሪፍ ብሪ ሚሊዮን ሰዲድ ገርሰታ ሰጅራ ደበለኒ ሳከታን ጥቆጳይ ጅራ ባንክ ኖሮሚያ ሶመ ረመዳና በረኩማ ለማፊ ኩደጃ ዮከን አከለኮፍ ሰጅራቲ በራኩማ ተኮፊት ኢባፉሪ ፈፍርተሚ ሸናፋ ሰበቤ ፈቾዳኒ ሰገንታ አፍጢራ ጾመ ረመዳና ፊ ሰገንታ ሰደቃ ዮከን ኬነና ሞታር ከቀለጂ ፍንፍኔው ተለ ሸረተን ኢትቆጴ ሲራ ሰገንቲ ቸረቲ ፕሬዝዳንት ኢማና መሬ ኢሞታ እስላሙማ ፌደራላ ዶክተር ሼክ ሀጂ ኢብራሂም ቱፋ ፕሬዝዳንት ኢማና መሬ ኦላና ኢሞታ እስላሙማ ኦሮሚያ ሼክ ጀማል ሙሳ ደበለቴ ኡስታዞኒ ሼክ ኦሌፊ ኬሱሞን ያደዳር ገመኒ ጅሩ ፕሬዝዳንት ባንክ ኦሮሚያ ቦታ ፈሪማ ኮንን ሰገንቲ ቸረቲ ከጀደንቲ ሰገንታ አፍጥራ ጾመ ረመዳና ወጋቲ ቆጴሲኑን አለቲ በረካና ዲገርሲዮካን ሰደቃን ነሞታርክ ቀልይፍታ ሲፈሜ ካናደሰታ ሲስተው ሂማኒሩ ሰገንታ ለመወልፋና ገጌሲኒ አኩምበከም ኦሮሚያ ባንክን ወጋው ጋርን ጂሮ መዳና ሰገንታ ኢፍጣራ ቆጴሳ ቦቲ አክሲዮና ማሚልቶተሳ አንቲወሳ ወልቲ ዋሚቶ ይጀቹ ኩኒ ሰገንታ ከኛ ካንድሌቲ በረነገሩ ሰገንታ ኢፍጣራ ከነረጥ ሰገንታ ሰደቅ አለ ይረት ይደባል ሰገንታ ነከሲ የሮባየ ዋንበረ ሜሚቲ ኢፍጣሩማ ወሪ ኢሬቀቡ ኢፍጣራ ኛቴ ተዳንዴማ ከነብረት ምስኪኖ ተለ ማሊፍ ንገርጋር ጀኔ ቶይ ሰገንታ ሰደቃ ከነለ ይደባል ቶይ ቅዴስኔ ቶይ አኩማር ጊተን አብሌ አፉር ወረ ኢጆሌ ማንጉዶ ዱበርቶት ወረ ኩባ አደዳቲን ቀበሜ ቶይ ረከት ወረ ገርጋሩፍ ጉማቸ ጎን ራጀቹ ስርኔ ሰደቃታ ስፋሜሲ ሴራ ሸሪዓ ካምቡሬ ፈቴፊ ተጃጅለ ባንክ ደለራብሊሳ ባንክ ቺከኑን ካንወል ሲምሲ ፈሜ ዳጀዳን ሰገንታን ሰደቃ ሀር ጎኔ ኩንለ ተጃጅለ ባንኪ ኦሮ በረካ ጀኑ ካና ደለራብሊሳ ቲወል ቀበታ በራና ኦጋ ኩርነፋ ከኛ ከበጃጅራ ተጃጅለ ባንኪ ደለራብሊሳ ለ ኢሳ ኦሮ በረካ ጀኑኒ ኦጋ ኩርነፋ ከበጃቲ ጅራ ተጃጅል ሊሳለ ባየ ደጋጋ ጅራ ማሚልቶታ አከ ሚሊዮን ተኮፍ ቀብጥ ያፍሪ ሆራነራ ቁሰናና ማሚልቶታ ከነራ ወልት ሰሳብኒ ሞ አከ ቢሊየን ሰደቲ ቲፍ ቀብጥ ሸኒ ገይራ ከነ ፈየደምኔ ቶሞ ፋይናንስ ዳን አከ ብሪ ቢሊዮን ሸኒ ፊ ቀብጥ ቶኮ ኡመታፍ ደብኔ ራፍስኔ ረጀቻዳ ደሜሌ ቀብኑ ከይሳለ ደሜ ጥባ ሸኒ ፊ ጃተመ ቀብኑ ከይሳ ደመን አፉርተም ይሰዲ ወልማገለት ተጃጅለ ባንኪ ደለራብሊሳ ከነ ከናቲ ጅረንጀቹዳ አብሌ ቶሎልቶታ አፉሪፍ ዲገርስ ገንታስ ፈመዮተው ከነን ከሳላማ ኮንቶ ኮኒሳኒ ብሪ ሚሊዮን ተኮቶኮ ለማሞ ብሪ ጉማ ኢበሻንሸን ዲግረማኒ ጅሩ አብሌን ዲገርስ ታስፈመ ፊሲ ነሞታርከ ቀለይ ሀዳፊ ባንክ አምነ ሄዱ ገርጋራ ዋንጅራኒ ፊ ረኮ ሄዱ አከፉሩፍ ሂሙን ባንክ ቸስ ገለቴ ፈተኒሩ ወጣቱን ላይ እየሰራን ያለነው ነገ ላይ አግራችን የሚረከቡልን ወጣቶች በሱስ እየተጠቁ ስላሉ ትኩረታችን በአእምሮ ህመምና በሱስ ላይ እየሰራን ያለ ነው። ሁላችሁም መታችሁ እንድትጎበኙን አደራ እያልኩኝ ዛሬ የተደረገልን ትልቅ ለኛ ሰርፕራይዝ በጣም የሚያስደስት የኮራሁበት ስጦታ ነውና መታችሁ የጎበኛችሁን ስታፎችም እንደዚህም ለኛ ለመለከተኛ በጎ አድራጎት ድርጅት እንዲሰጥ ያደረጋችሁ አካላት በሙሉ በአላህ ስም አመሰግናለሁኝ። ኦሮሚያ ክልል ተፈናቅለው የመጡ ወንድሞች እህቶችም ይገኙበታል። ሶ ከቤታችሁ ወደ ቤታችሁ ለማለትና ይህንን እናንተ ያደረጋችሁትን ተግባር ሌሎችም ከእናንተ አይተው እንዲፈጽሙት ምሳሌና አራያ ይሆናችሁ። ለኔ ምሳሌና አራያ ናችሁ ለማለት ነው። ኦሮሚያ ባንክ እንግዲህ በተለያየ ደግነቱ ይታወቃል። ዛሬ ደግሞ ለባቡር ከየር ያደረገውን
لمن سرعتو سراوج تلك اصواتو يدى رجلنا ونا ورميا بانك بزاريوكن لا يسير لنا يبغادرا غدرجت بيتي موشي مباتا شوم باتونا انديوم بغتا راكابابي ودولت ماتو سبعت ووشن بدبوبنا بورميا كابابي بكوكوسا كوفالي وندو اساسا اكابابي ودولة متو سبعانت وهاوچن يدبو بوچن چمرو يكو فريقن يال بتا چماري انجدي سبات متو سمانيا مستميا كلو يتيموچ يالو بتا قوامنو عباتا چون يادو بجوچ يالو بتا قوامنو ايه تا قوام انجدي زاري كي يسير لناغا تلق يبر مكفافت علامانو ناياسايو نيام انجدي ميتا بكبن اندا تا قوام ميتا بكبن ترجو چاچن بزي مسمار يردو بطن بيتو لاي اكاونت ميكافتو بطن يتشالون ميدرق بطن قديتا چنن نيام ان شاء الله نواتالن پرزدانت منا مريد اموت اسلام اما فدرالا دكتر شيك حجي ابراهيم توفا سگنت چرر تيرگا دبرسانيني بانكي نورميا تجاجل بانك دلار رابلي ساكنن بيا کنات تسجل قباتاو کاساني امت مسلمة برالي غلط قدا کن قبوفي سرنا صدقات ابليتو لولتو تاف بانك جتا سيف غلطي فتنيرو سنتشقر سنتشنق سنسقاي براچن يتنا اسقمطالن بلن اباتوچاچن اتوچاچن كنوا اتوچاچن ولو سيتشنقبات يجمره ينبره بمسكوت ها بلو اند ايثيوبيا كولد نصا بانك يكفتلن የከፈተላችሁ ፈርቀዳጅ ከወላድ ንጻ በመስኮት የከፈተ ኦሮሚያ ባንክ ነው። ዛሬ ከኛ አልፎ ለችግረኞች ተርፈዋል። ትልቅ ምስጋና የሚገባው ባንክ ነው። ባንክ ለምብሮሲ ባንክ ኦሮሚያራ ሞጣነው ፍጥተኒ ዴገርሳ ከታሱ ቀበንሌ አማንጅሩ። ዛሬ የተሸለሙ የድሃ እናት የየቲም እናት ብቻ ሳይሆን የበሽተኞች የችግረኞች እኔ በአካል ሄጄ አንድ ሁለት ሶስት በተሰብነ ትክክለኛ እገዛ የሚገባቸው ሰዎች ናቸው። ዛሬ ባንክ ናዋሽ ዲስትሪክት ያዳማ መጋላ ዳማ ተርደፍቶ ታማንታ እስላማርከ ቀልይታን ኢባፊ ዋና ሶማ ረመዳናይቲን ሂከንከኔጅራ ባንክቺ ገርጋር ሲኩን መጋሎ ተብሮቲ ሳካቲ ፉፉ በክሲጅራ ከበብ ዌብሳይት ወርደፈይ ባንኪናዋሽ ዲስትሪክት ናዳማ ሆርዶፍቶታ አመንታ እስላማ አርከቀለይይታ እንዲበተኮፍ ዋንሶ መርመዳና አይቲኒ ከንከኔራ ከናንኩን ወልማገለቲ ኩመድ በጃቲ አከትልማመሙ ዳይሬክተር ባንኪ አዋሽ ዲስትሪክት ያዳማ ኦቦ መርጋትናፉ ሂመኒሩ ፈረከን ደህነ ተርገምኔፊ ነሞተ ዲበተኮፍ ገርጋርስ ወጥቃቲ ከሽኩመድ በጃቲ ከትልማመሙ አረከጎቻ ጀሮጆቾ ከነዶረለ ዩሮባይ ከምበራታ ሜዳኩን አመም አርድነቶተ ናኖ ብርዲጉደ ትባፈሜ ሶምኒ ሂክስ ፈሜራ የሮደር በስመጋሉ ምክንያት ካነት ሆቴልቲ ኤክስፖንሰር አጎኔ ነማ በለባሽን ተማፊ ሳውል መጋህነት የሰ ሶምነከይ ከመንጎ ደሜራ መጋህነት ተኮረት ይወጥቃት አክመካና ቀርሽኩ መደበሸኒ ሳውል ከነን ባጀት ጎቻሮቻ አከ ባንክትሙ ቀርሽ እንደኑ ሚሊዮን ጉዳ አከ ባጀት ተይጆሮቻ ረከታ ገርጋሩን ዱዳ ባንኪያ ዋሽዋንቴፍ ገርጋር ሲኩን አመለይት ፉፋ ጀደን ኦቦ መርጋን ፕሮፊቲ መርገኔ ገረሼሮ ሆልደሪት ደበርሶ ዮኪን ዮጅታ ዳፍ ከፈሉ ቆበሱን ታኔ ኡመተና ነው ራፍሌ ቡአቡሱን አከበርባጅሱ ርቀምከኝ ከተ ባሉኝ ከሰጀራ ልክ እርገመከኝ ከተ ሰባቻ ጀራቾ ለኩንቱ ባንኪያዋሽ ዲስትሪክት ያዳማ ኩታድ አለራብሊሳቲ ሆገናን ሀሪሮ ማምላው ቦ አሊጂ ሁሴና ገመሳኒቲን ጀረመዳና ሰበብ ፈቹን ረከታ ገርጋሩን በርባችሳ ከተይዳመን መጋላ ዳማ ከሰቲ ባንኪ ደሜወን ለማ ከአለራብሊሳ ቀምና ደሜወን ለማን አለራብሊሳ ካናን ነመሸንቶ ሸንተማ ኮፔሲስኔ ቶኮ ቶኮ ናማቲፍ አኩማሲ ተርጋጀርተን ካና ዳኩ ኪሎ ግራም ሊደሚሽን ዘይተ ሊትረሽኒ ተመረ ኪሎ ለማፊ ቀርሺ ኩማቶኮ ሄረገ ሳይንት ካንገልችኖ ta banki chille concern for community da hawasa kesa boy hawasa dimammu isa garsi sufi jia kana kesa mu rakata brad
dhaabbachuun barbaachisaa ta'uusaa karaa waaqaattis karaa namaattis namoota irrattillee waaqa irrattillee fudhatamummaa waan qabuuf jecha gargaarsi kun taasifame jechuudha. Manni marii dhimmoota islaamummaa magaalaa Adaamaas harka qalleeyyiin kunniin caasaa mana marii kanaatiin akka calalaman beeksise baankii Awaash galateeffateera. Abbichoo Tashaalaa Badhaasoon jedhama. Ummanni Abdurrahiimiin na beeka. Barreessaa olaanaa mana marii dhimmoota islaamummaa magaalaa Adaamaati. Haalli ummanni harka qalleeyyiin kun ittiin calalaman bulchiinsa kutaa magaalaa irraa caasaa qabna. Caasaa kanaaf diriirsinee caasaan maziidarraa warroota harka qalleeyyii tahan namoota 14 kutaa magaalaa jahan irraa arganne. Namoonni kun kiraateeriyaan isaan ittiin calalaman namoota dhugumaan harka qalleeyyii tahan qaama miidhamtoota warroota dhibii keessaa qabaniidha. Dhugaa dubbachuudhaaf ummanni kun guyyaa waan kana argatu baay'ee gammachuutu isaanitti dhagahamee jira. Gammachuun isaanitti dhagahame sun immoo nutis baay'ee irraa gammanne. Meebii carruma kanaan wanta hin jechuu barbaadu inni guddaan baankiin Awaash yeroo garaagaraa leenjii nuti kennaa turre irratti illee ispoonsar nu gochuun akkasumas yaadama nuti dhiheessine kana fudhachuudhaan harka qalleeyyii 100 deeggaruu jechuun maqaa mana mariitii fi maqaa kootiin baay'ee galatoomaa jechuun hin barbaada baankii Awaashiin. Namoonni gargaarsi kennameefis gargaarsa kanatti akka gammadan dubbataniiru. Alhamdulillah rakkoo haga kana hagana gargaarsa argachuun gammachuu guddaa natti argamaa jira. Biyyi keenya rakkataadha. Ka humna hin qabne immoo rakkoo sammaraa taruu qaba. Nu gammachiiftanii hin gammanne hiyyeessa gammadee rakkata gammade. Timira kana ka afaaniin hin qabintu har'a afaan hin qabuu heda jedha. Nama sadaqaa bichaa nyaatumi rabbi barakaa keessa nuu kaa'ee nullee rahmata haa godhu. Isinillee rahmata haa godhu. Rabbi yaadaa muraada keenya maraa haa guutu ijoolleeti inshaallah. Jilli kolleejjii istaafii fi ajajummaa raayyaa ittisaa Tanzaaniyaa kolleejjii istaafii fi ajajummaa raayyaa ittisaa biyya Itoophiyaa daawwatee jira. Jilli daawwannicha irratti hirmaates qondaaltota loltummaa fi hoggansa isteefii kolleejjii biyyoota 12 walitti babba'an ta'uun ibsamee jira. Ajajaa itti aanan kolleejjii istaafii ajajummaa raayyaa ittisaa biyyaa koloneel Tafarraa Cuurisoo daawwannichi biyyoota 2 gidduutti walta'iinsa loltummaa raayyaa ittisaa biyyaa kan cimsuu fi muuxannoon kan argamu ta'uu kaasanii jiru. Kolleejjichi hooggantoota olaanoo biyyoota hollaa fi Itoophiyaa koorsiiwwan gaggabaabaa digirii 2ffaan akka leenjisu eeranii jiru. Gidni isaanii Tanzaaniyaa koloneel Jaafar Amaadaa Arastaayid gama isaaniitiin simannaa taasifamee fi sochii kolleejjichaa dinqisiifatanii kolleejjicha waliin waloodhaan hojjechuudhaaf dhimmoota dandeessisan irratti mari'achuu ibsuun ragaan raayyaa ittisa biyyaa irraa argame kan mul'isu. Ameerikaan aleellaa godina addaa saba Oromoo fi Shawaa kaaban yaadda'u ibsitee jirti. Walitti bu'iinsa naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromoo fi godina kaaba Shawaa keessatti mudataa jiruun lubbuun namootaa darbu miidhaan qaamaa qaqqabuu fi qeerraa buqqa'uun lammiilee akka isaan yaaddessu mootummaan Ameerikaa kan ibse. Baasii Ameerikaa magaalaa Finfinnee jiru ibsa miidiyaa hawaasummaa yookaan Facebook irratti maxxansiin hidhatas ta'e qaamni kamiyyuu jeequmsa uumuun uummata qeessaa irraa buqqisu akka hin qabne akeekkachiisee jira. Baasichi ibsa isaa keessatti lammiileef eegumsi akka taasifamuu fi rakkoo siyaasaa walxaxaa fi rakkoo nageenyaa Itoophiyaa keessatti yaaddessaa ta'aa dhufee fi falakaa'uudhaa fi kutannoon marii nagaa akka murteessaa ta'uudhaa mira. Tibba kana naannoo Amaaraa dhangaa godina Shawaa kaabaa fi godina addaa saba Oromoo gidduutti hidhattoonni haleellaa raawwachuun lubbuun lammiilee galaafachuun gabaafamaa turee jira. Godina addaa saba Oromoo keessatti aanaaleen haleellaa kanaaf saaxilaman aanaa Arxummaa Fursii fi aanaa Jiillee Dhummugaa keessatti argamu. Jiraattonni akka jedhanitti haleellaan jalqaba ji'a Ramadaanaa irratti eegalee kan garee hidhattoota faannootiin raawwatamaa turuu himanii jiru. Haleellaa kanaan lubbuun namoota darbuu qabeenya manca'uu fi hedduun qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'anii jiru. Rakkoo kanarraa ka'uun Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Arviin Masingaa taateen kun mootummaa isaanii akka yaaddessu kan ibsan. Naannoo Amaaraa keessatti rakkoo nageenya ji'oota 8 walitti aansuudhaan mudatee hordofee labsiin yeroo muddamaa kan labsame yoo ta'u daandii guddaan godinaalee 2 gidduutti argamus nageenya lammiileef jecha komaandi poostiin naannawa kanaa erga cufame baatii tokko ol ta'utu himame. Mootummaan naannoo Amaaraas ta'ee kan federaalaa haleellaa raawwatame lubbuu namaa fi qabeenya gagaa jiru kana ilaalchisee wanti jedhan hanga yoonaa hin jiru. Daawwattoota keenya walumaa galatti argaa dhageettiin keenya har'aaf qopheeffanni kan hangamaatti hordofaa turtanidha. Nu waliin turtanii waan hordoftaniif guddaa isin galateeffanna. Argaa dhageettii televizyiinii OBS har'aaf qophaa'an kan isiniif dhiyeessan Rajjee Gonfaatii turtii gaarii isiniif haa ta'u.